meter bandi 22-25 rat Washington DC ra kadabar su saganta afan oromo amajal kaba daggeffato ta kenya jallatamo fagof dioda radio of mars internet in satellite facebook kidan saganta kenya dufajir tamartinu nagan kenya sinada kabo kamoltan kamisa fulbana sagal barakuma lamaf digdemi tokko akalakof etiopia timmo qamya fur barakuma lamaf kudasadi kesume sanke sanrani na modanditi shoror keson tayare maltotatin gamole walta daldala dunya magala new york kesajiraniv gamo wajira ministry tisa united states yo campaign tagen kanandar washington jiru egalelani wogotin digdemni dabrani jiru waransa chiboda iraq if afghanistan ke satgege same mi dada kapsi se ke sat foyayna tajajil fayar gam si serat fule fanne kopi kamna yero ganna kan ethiopia ke sat bakawon tokotokotte balawon umama kan nenakalolav kabro yero mudatan argame jira mudannore kan ke sat tokobakakada dimakanarattoge yidu business jira katorbani tiero tokodiatu kopin fayammo yero akakun covid kuda sagari delta jira mu facenan baye da bada jiru kanatti waye talali fo fegganno tifule fanne oge sadu business jira kannenif kabro da fagat murasaganta kenya tun walin turajen da geffato ta kenya producer in tamsasa rafa sil gabayyo tamsasa internetif media wasu makakinde stumu tigist gameti oduf garatu jubetten sindabal akamoltan odun galgala kanaf qamnu kuno baqattoni lambi wan ethiopia kanen mora sudan isaniban esakajran baru kanin dandeynitaw jarmen baqattota katokuma motumota unhcr beksisejra UNHCR akka jedhetti baatilee xiqqoo as lakkoobsi baqattoota Itoophiyaa moraalee sana keessaa hanga tokko gad xiqqaatus kanneen gamasii ba'an garuu eessa akka jiran adda baafachuu kan hin dandeenye ta'uu ibsa baaseen beeksiseera. Mootummaan Itoophiyaa akka jedhetti baqattoonni kun hangi tokko humnooti TPLF waliin hiriiranii daangaa naannoo Humaraa irratti lolaa jiran dubbiimtuun waajjira muummicha ministeeraa Itoophiyaa Billaneesiyyuum tuuta oduuf torban darbe ibsa kennaniin mootummaan jalqaba wal waraansa sanaa loltoonni TPLF keessumaa kanneen fixiinsa maayikaadiraatiif itti gaafatamaniif biyya ollaa Sudaanitti baqatan baqattoota gidduu dahatanii jiru jedhan jechuudhaan Iskindir Fireewu gabaasee jira. Qaamonni hedduun kan irratti hirmaatan kaka'umsi marii biyyoolessaa Mind Ethiopia maqaa jedhuun moggaafame geggeeffamuuf qopheen kan geggeessamaa jiru ta'uun beekamee jira. Hoogganoonni paartilee mormitu aangawoonni mootummaa bakka buutonni hawaasa siiviikii hoogganoonni amantiif kanneen biroon walga'icha irratti ni argamu jedhameera. Paartileen siyaasaa Itoophiyaa kasirnaaf qaamotiin dhimmi ilaallatu martinuu irratti hirmaachuudhaan marii biyyoolessaa jalqabuuf qophee eegaluu isaanii mootummaan Itoophiyaa duraan beeksisuunsaa ni yaadatamaa jedha Mallaskaachoo Ammahaa Finfinneerra. Humnoonni ribxee loltoota naannoo Tigraay guyyoota lama keessatti naannoo Amaaraatti siiviilota ajjeesan himannaa jedhu haalanii jiran. Reuters aangawoonni naannoo sanaa fulbaana 1-2 siiviiloonni 120 ajjeefaman jechuu isaanii roobii kaleessaa gabaasee jira. Aangawoonni naannoo Reutersiif akka himanitti ganda dabaatirraa fageenya kiiloomeetira 10 irratti reeffa namootaa arguu isaanii beeksisanii jiran. TPLF roobii kaleessaa ibsa baaseen himannaa uumamee afarfamee ittiin jedhee jira. Fixiinsa raawwatame maraaf dhuunfaan qorannaan akka geggeessamu waamicha dabarsin irra deebina. Himannaa kamiifuu naannoo to'annaa keenya jala jiru keessatti miidiyaan akka seenuuf haala ni mijeessinaa jechuudhaan dubbiimaan TPLF Geetaachoo Raddaa dubbataniiru. Kan biyyoota adda addaa keessa jiraatan dhalattoonni Tigraayiif deeggartoonni isaanii guyyaa kaleessaa gaaffilee adda addaa dhiyeessuudhaan mormii isaanii dhageessisuun beekamee jira. Embaasileen Turkiif waajjiraalee neetoo magaalaalee keessa jiran kutaalee Yuunaayitid Isteetsi 15 akkasumas Kaanaadaa, Awurooppaa, Israa'eliif Awustiraaliyaa keessatti hiriira walfakkaatu geggeessaniiru. Akeeki hiriira sanaa hawaasii addunyaaf sabaa himaaleen uummata Tigraay cina waan hiriiraniif badiin namoomaa dhaqqabuuf ture hambisuu isaanii galateeffachuudhaan mootummaan Turkii immoo Itoophiyaaf xayyaara nammaleeyyii akka hin kennin gargaarsi namoomaa danqaa malee gara naannoo Tigraay akka seenu akkasumas humnoonni naannoo Amaaraaf loltoonni Eertiraa naannoo Tigraay keessaa akka ba'an naannoo Tigraayiif tajaajilli baankii bilbilaa elektirikii bishaaniif tajaajilli eegumsa fayyaa akka jalqabamu akkasumas dararaan naannoo Tigraay keessatti raawwatame garee walabaa akka sadarkaa addunyaan akka qoratamuuf waliigalteen dhukaasa dhaabinsaa marii irratti hundaa'e akka tolfamu gaafachuuf hiriira kana geggeessuu isaanii barreeffama qopheessaniin ibsanii jiru. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Hawaasii addunyaa
Yemen wal waraansa waggoota torbaa fitti fufee jiru seentee innaa jirtu kanatti siviilota Yemen kanneen miliyoonaan lakkaa'aman dararaa baatamuu hin dandeenye keessatti dhiise jechuudhaan hayyoonni gareelee mirga namaa ka tokkummaa mootummootaa beeksisanii jiru. Ibsi kun ka dhagaame gareeleen hayyoota beekamoo kan addunyaa dhimma Yemen qoratan gumiin mirga namaa ka tokkummaa mootummoota torban dhuftu utuu hin ga'in ba'ii qorannaa isaanii beeksisanii jiran. Waggaa kana Yemen keessa siviiloonni 1200 ol ajjeefamu tokkummaan mootummootaa tilmaamee jira. Kunis erga bara 2015 wal waraansichi jalqabee siviilota 20,000 ajjeefamanitti dabalata. Itti dabaluudhaan gabaasii waajjira gargaarsa namoomaa ka tokkummaa mootummootaa sababaa beelaa dhukkubaaf hanqina kunuunsa fayyaan kufaatii dinagdeef sababaalee adda addaan uummanni 200,023 ta'an du'uu isaanii mul'isee jira. Hayyuu beekamaa ka ta'an Ardii Imsels akka jedhanitti walitti bu'iinsa kana keessatti siviiloonni beela hiyyummaaf dararaa hamaan irra kan ga'e yoo ta'u gatii guddaa baasuu isaaniillee beeksisaniiru. Gareen qorattootaa kun kan Saawudi Arabiyaaf tokkummaa Emireetota Arabaan deeggaramu mootummaa Yemeniif kan Iraaniin deeggaraman riphxee loltoota Hawaatii fixiinsa hedduu raawwachuu isaaniif qeeqanii jiran. Gabaasi qorattoota kana samiirraan naannoo uummata itti heddummaatetti utuu addan baasee haleellaan raawwatamu isaallee gabaasee jira. Pirezidaant Joo Baayden dhiyeessii talaallii COVID-19 babal'isuuf gumii waamu jedhamee kan eegamu ta'uu sabaa himaaleen Ameerikaa ibsanii jiran. Gumiin sun xumura baatii kana innaa gumii walii galaa ka tokkummaa mootummootaa geggeeffame jedhameera. Waashingtan Poost akka gabaasetti mata dureen gumii sanaa biyyoota guddataa jiran keessatti kan hanqate lakkoofsa talaallii dabalanii rakkoo fayyaa kana waliin ta'anii furuuf akkasumas wal caalmaa jiru hambisuuf hoogganoota addunyaa waliin hojjechuun barbaachisaadha ka jedhu jedhee jira. Weerarri kun naannoo addunyaatti miidhaa dhaqqabsiisaa waan jiruuf vaayirasichi bifa haaraan deebi'ee dhufuun Yuunaayitid Isteetsiif biyyoonni durooman kanneen biroon biyyoota hiyyeeyyiif talaallii COVID-19 akka gumaachaniif dhiibbaa irra kaa'ee jira. Oduun galgala kanaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa ka dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Shororkeessonni xayyaarota imaltootaatiin gamoolee waaltaa daldala addunyaa magaalaa New York keessaaf gamoo waajjira ministirii ittisaa Yuunaayitid Isteetsi yookaan Pentagon Sandaara Waashingtan jiru eegaleelanii waggootiin 20 dabranii jiru. Waraansawwan achii booda Afgaanistaaniif Iraaq keessatti itti fufan keessatti tajaajiloonni eegumsa fayyaa kennaman ka waraansawwan ka biroo kamiyyuu caalaa lubbuu nama baraaranii jiru. Kaarol Pirsen tajaajiloowwan akkanaa keessaa tokkotti fuuleffachuudhaan gabaasaa qindeessite. Yommuu duubatti deebinee seenaa laallu fooyya'umsi karaa qorichaatiin argame yaalii lubbuu warreen waraana irratti madaa'anii du'a oolchuudhaaf taasifamerraayi. Gargaarsi dhiiga dhangala'aa jiru dhaabu wal'aansi dhukkuba madaa wal'aansi gogaa qunca'ee iddootti deebisu inni amma nama hundaaf gargaaraa jiru kan jalqabame wal waraansa addunyaa isa lammaffaarraati. Lola Iraaqii fi Afgaanistaan irraa wanti guddaan baratame loltoonni dhiigni isaanii dhangala'aa jiru akka hin duune gochuu danda'uudha. Akka beektonni waraanaa jedhanitti loltoonni lola keessatti madaa'anii harki 80 kan lubbuun isaanii baraaramuu danda'uudha. Dhangala'iinsa dhiigaatiin du'uudhaaf daqiiqaa 2 gaha. Dr. Josh Lipp Yuunivarsiitii Kaarooliinaa Kibbaa keessatti barsiisaa waa'ee qorichaati. Waraana Kaarooliinaa Kibbaa keessatti sadarkaa koloneeraarra jiru. Duula Iraaqii fi Afgaanistaan irratti hirmaataniiru. Waraanni Yuunaayitid Isteets beekumsa dhiiga dhangala'aa jiru ittiin dhaabu guddifateera jedhu. We've developed bandages with clotting factors on them to put on the wounds. Which were big advances. Bandeji bakka madaa irratti hidhamee dhiiga dhangala'u dhaabuu danda'u hojjanneerra. Tarkaanfii guddaadha jedhan. Bandeejiin gosa haaraadhaan hojjetame lubbuu du'arraa baraaraa jira jedha Andrew Turner namni akkaataa fayyadama bandeejii barsiisu. Only did it save lives in Iraq. I mean, it was almost like literally a 180 turnaround. It started to save lives in the civilian sector too. Akka kanaan kan lubbuun baraaramuu danda'e Iraaq keessatti qofa miti. Siviilota keessattis lubbuu baraaraa jira jedha. Barumsichi barumsa dhiiga dhaabuu jedhama. Sagantaan barumsichaa kan kennamu waraana Yuunaayitid Isteetsii fi koleejii ogeessummaa baqaqsanii hodhuu keessatti. Sagantaa barumsaa kanaan namoota 2,000,000 ta'anii leenjisuudhaaf karoorfatame. Akkaataa namoota madaa'anii dhiigni isaanii dhangala'aa jiru ittiin gargaaranu baratu. So sadly, we're seeing, you know, a lot of wartime type wounds with high caliber ammunition and
Akkaataa nama gaddisiisuun madaa'inni dirree waraanaatiin wal fakkaatu asi Yuunaayitid Isteetsi keessatti mul'achaa jira. Dhukaasa jilmaatu raawwatamaa jira jedhu Dr. Josh Leap. Waggaa sagaliin dura muddee 12 bara 2012 kutaa biyya Yuunaayitid Isteetsi Kannektikat keessatti namni qawwee hidhate tokko mana barumsaa sadarkaa jalqabaa Saandii Huukii jedhamutti dhukaasa banee ijoolleewwan 20 dabalatee namootan 26 ajjeese. Akka qorattoonni jedhanitti namoonni caalaan balaa kanaan du'an kan du'uun malle turan. Dorgommii maaraatoonii magaala Boston keessatti taasifame irratti boombiin dhooyee namoonni 3 du'anii hedduun madaa'an. Balaa kanarratti namootan hedduun hojiin dhiiga dhaabuu isaan raawwatanii baay'ee dinqisiifameera. Wallaansa yookaan gargaarsa dhiiga dhaabuu akka jirutti akka gaariitti waan jijjiireedha jedhan Dr. Josh Leap. Kadhagaa jirtan as Washington DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti dhaggeeffatoota keenya qophii itti aanutti ce'uu keenya dura wallee kan isin affeera. Raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti dhaggeeffatoota keenya qophii itti aanutti ceena. Yeroo gannaa kanatti Itiyoophiyaa keessatti bakkawwan tokko tokkotti balaawwan uumamaa kanneen akka lolaaf kabiro yeroo mudatan argamaa jira. Torban kana keessallee godinaa Wallagga Lixaa aanaa mana sibuu keessatti bakakkaan bu'ee ijoollee 6 bakka tokkotti ajjeesuun himamee jira. Bakakkaan akkamitti uumamaa balaa bakakkaan fidu akkamitti hir'isuun danda'ama gaaffiilee jedhan irratti Naakoor Malkaa ogeettii meteorolojii yookaan immoo raaga qilleensaa Itiyoophiyaa Aadde Caalii dabaleef ogeessa astiroonoomii obbo Kibrat Asbaa bilbilaan dubbisee qophii qindeessa qaba. Naannoo Oromiyaa godina Wallagga Lixaa aanaa mana sibuu ganda Gomboo Qilxuu Jaallee jedhamu keessatti akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti qaamni tokko bara 2013 bakakkaan lubbuu daa'imman 6 galaafachuu obboleettii isaanii quxisuu taate dhabuu kan dubbatan barsiisaa Qananii Geetanaa himanii jiru. Naannoo sa'aatii sagaliitti gootuu biqiltuudhaaf deemanii bokkaa roobnaan immoo gaaddisa mukaatti baqatan. Waaqayyo itti beekne namni isaanii ittiin baargamuudhaaf gurnee baqatee deemu. Inni bakka dheeraa keenya natti immoo ofii isaatiin immoo isa ijoollachaa jirti deemu deemu. Inni muka sana jalaan dhaabbanne. Inni dhaabbanne silaa dhaabbatee bakka baargamuu dhaabbatu waan jiru. Ilaatu akka addaatti biyyoo qotanii kee kaa'u yookiin lolaa kee kaa'u inni garuu kan hangoone sa'aatti dheeraa waan ta'eef ijoollettiin achumatti lubbuu jiraatu. Daa'imman balaa bakkakkaatiin lubbuu dhaban keessaa 2 obbolaa yommuu ta'an 6 isaanii immoo firummaan walitti hidhata qabu barattoota kutaa 6ffaa ta'uudha maatiin kan dubbatan. Jaarsa biyyaa aanaa mana sibuu obbo Oljirraa Dibaar bakkakkaan dheekkamsa waaqaati jedhamee durii jalqabee hawaasa keessatti amanamaa ture jechuun dubbatan. Kunis siree darbee nii maqaa nama ofii ajjeesaa horii kanaa ajjeesaa baay'ee isa kana warra kanaan bira turan irraa wanti adda godhu amma ammaatti nama sadii afur wajjuu qaama bakkaan ajjeeseera waan jedhamu nageenye biyya keenya kanatti. Baay'ee namatti sammuu namatti bu'e egaa maal beeknaan kun hojii harka Waaqayyooti jennaa karaa nutti abbootiinis
dura kadubta danitti gurra booti yero wala kajikun tau aga mani oromoni baka kanku nitti bu walwa mena men sagal teeti guyan ten kakwa kana tarara kana da waka yimara rama mana tanatti de yaman demu daga kau Hato male ogettin raga ala qilinsa Institute Meteorology Ethiopia addu chali dabale bakakkan kanumam qilinsi qorraf hoa yero walitti buan annisa umamu ni jedu waqti arfasati shion waqti ganna kessa akata netti umamu garu in addu tin gargarame le sajida gara olitti bawo jechuun gara sajida bawo enne convection activity injera mafar disatini rumessi umamu injera jadi saguracce rumessota kanira inni erina fi baldina qaba rumessa kana kessatti ga kellesi kellesi jida nol baate tuni ikko ta tera watte ta chike satte ka dropleti wayi ta ke chike ishina mo oligedi chike satti ka kakkat oletti boot charge tu mama le electric charge charge nu mama positive na negative acci amma inne discharge ta oba ba chike chat bilita nu mama e ga ke nu mama la fattis nuttis gadi discharge oba mo adaga u bija kana ta fi registration la fa ulqa dumessa tiyat gata ya chiratti walitta discharge gata chitti budanda dogamu ukana o inisa o ina aduti holi welda science ya ethiopia ti ogesa astronomy kantron obbo kibrata asbagame sanitin yaduma ogeti raga halik lihsa kana kanjabesan tiralikotni mirmir taqwamat kemnaagenyacho datoch lay tenesten sile mebrek malet minchilo buzu neger alle dable qorono gurguddar ra kawdan waye bagakka waan jechuu dandeenyu fakkeenyaaf fuula naasaa irraa kan fudhatame paartikilootni chaarjii ta'an kan pozitiivii fi negatiivii qaban qaama duumessaa olaanu keessatti ni uumamu. Isaan kun yeroo faffaca'an qaanqeetu uumama. Bakkakkaan duumessa irraa gara duumessaatti, duumessaa gara lafaatti yookaan duumessaa gara qilleensaatti uumamu mala. Jalqaba qaanqee argina itti aansee sagalee guddaa dhageenya. Dhiibbaa guddaa kan qabu annisaa qaanqee sana irra jiru. jedhan walitti dhufeenya bakkakkaan jijjiirama qilleensaa wajjin qabus haala kanaan ibsanii jiru. Roobni amma climate change dhaan wal qabatee iddoo tokko roobni akka baay'atu iddoo muduun jira. Iddoo tokko immoo roobni bakkee hanqatutu jira. Kana kanaan walitti yoo qabame egaa xinaatii warri godhe dubbisne kanaan dura hoo inni jiraate malee kun bakka uumamumaan hin jiru bakkakkaan kun. Amma cimina horate immoo amma kaaneedhanii too warri daataa walitti guureetu hojjate ogaa jiraate isa. ilaalu barbaachisaa yaa ta'uu malee climate change otoo hin uumamin pre-industrialia durasii kan jiru bakka California ni godhe yoo ta'u aanti xinaataa isuuf nabbaa waan dandamaarag nagaru nu meeshaalee baay'ee rukutu istimaatu aanti digirii selshiyas bamiijamirubbat gizee. Qorannoo yuunivarsiitiin Kaaliforniyaa baasii tokko akka mul'isutti yeroo ho'inni qilleensaa digirii seentigireedii tokkoon dabalu hammi bakkakkaan ittiin uumamu 12 ni dabala jedhan. Hubaatii bakkakkaan geessisuu malu hir'isuudhaaf waan godhamuu qabaa jedhan irrattis gorsa gama isaanii nuuf qoodanii jiru. Wanti godhuun dura jiru balaa kana jalaa bahuudha. Gizee roobaa irra jireessan gizee dura bilittaa takka dhageenyu arginu ogguma san dafnee raawwannee lafa gaarii bu'aa lolaan bakkeetti buune of eeggate. Iddoo gadi bu'aa akkam jedhee gara sittachi deemu barbaachisaadha. Maaliif iddoo ol'aanaan aduu duumessatti gatii dhiyaatu. Makiinaa keessarree ogaa jiraannu. Makiinaa elektiriikii sistamii isaa dhaamsinee sibiila tuquu dhiisnee dhaabachuu barbaachisaa jedhama. Elektiriikii tuquu mootii sibiila tuquu mootii bakkee sibiilli jiru irraa eessa fagaachuudha. Kana kana gaa of eeggannaa godhuu kan barbaachisu jechaadha. Tokkoffaa mala ittisa bakkaa akka ogeessonni gorsanitti fayyadamuudha. Hanga danda'ametti yeroo sagalee calaqqee dhageenyu yookaan duumessi uumamu bakka of eeggannoo taasisuu mallu jala dhaabbachuudha. Yoo qaanqeen bakka dhiyootti uumamuu mirkaneeffanne ammoo lafatti siquu yookaan immoo ciisuudha. Gama biraan hanga danda'ametti bakkakkaan walqabatee waan barmaatiidhaan hubatame hubannoo saayinsiitti geeddaru wayya jedhan. Sadarkaa naannoo Oromiyaattis ta'e akka biyyaatti yeroo dhiyoo keessatti balaa bakkakkaan geessise akkasumas wantoota walqabatan irratti itti gaafatamtoota koomishinii sodaa balaa naannoo fi federaalaa irraa yaada argachuudhaaf yaaliin taasifne ammaaf milikoofne hanqina roobaa rooba yandoo
Romni Roigachu Abu, Chabbi, Lola, Sigiga Lafa, Bakaka, Akasumas, Balawan Uma, Kanim Brotin, Welkabate, Oge Sutaf, Hangota, Immakanan, Welkabate Ujatan, Garful Ratti, Kavaneya Chud Afialita Signuti Fufna, Gavas Radio Sagala Mikaf, Nakurmelka, Amburra. Karagaji Tanas Washington DC Rakadabru Radio Sagale America Saganta Afan Oromoti. As United States keessatti virusi corona bifa jijjiirrate ka delta jedhamuun beekamuun lakkoofsi namoota qabamanii guddaa dabalaa jira. Waa'ee virusi kanaaf of eeggannoo barbaachisurratti jaallanneen qorataa dhukkuboota daddabroof daddabroon ta'ini akkasumas faca'ina dhukkubootaa Dr. Jamaal Hassan Nebraska irraa dubbiste kutaa duraa dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Arra kutaa lammataaf ka xumuraa qabna gaaffii jaallanneetiin jalqabna. Dr. Jamaal, namoonni tallaalii fudhatanii deebi'anii koovidiin qabaman jiru. Kanaafi inni akkasii kun tallaalii warra fudhanne irraa adda addummaan isaa maalidha? Garaagarummaan inni qabu fakkeenya biyya tokkoo siima. Ani yeroo dura warra durarraa fudhate isa lachuu. Dhiyuma tanammaa sana baatee akka dura koovid naqabee ture poosotiif hin ture. Odoon siftumiif irratti hin arkine akkamatti gartee xiqqumataan oowwinaan keessaatiif godhee poosotiif jedhanii eegas booda qe'eetiin manarraa dalaguu eegale jechuudha. Guyyaa lamaa sadii booda wanni sun osoo xiqqollee waata kana godhin akkasumatti gubanuma gartee xiqqootiif xiqqaatti qabee waata kadawaas fudhatinarraa hute jechuudha. Yoo akkasii silaa ilaaluu baatte nama keessa hedduun facaasa jechuudha. Mataa xiyyaatu waata kanan goone garuu. Nama keessa facaasu san immoo dhibbantaa meeqammaan sana harka 50 namni nama keessa facaasu nama akka xiyyaa fudhate yoo nama keessa osoo maaskiin godhanne deemte yeroo hunda maaskiin dhiisu yeroo hunda wanniidha maaliif waan inni bakka wanniidha dalaguuf akkatti naqabeellee hin beeku dhugaa dubbachuuf. Kanaafuu hedduu if eeguudha qabna nama fudhate ni qaba ammoo hedduu dilas itti hin jabeessu mostly moggaa reesartii wanni garsiisu jechuudha. Akkuma xiqqoo leeyyidaatti qabsiisee sirraa kuta garaagarummaa sana. Barattoonni gara mana barumsaatti deebi'aa jiru umrii hamma ta'e gadi tallaalii fudhachuu hin danda'an. Warri akkasii maal gochuu qabu? Warri akkasii yoo dandeehame barraa dhibbatti wanta isaanii uffatanii gartee kutaa namaa 20 daree tokko keessa jiraachisan nama 10 addaan faffageessanii rekoomendeeshinii nuti kanaa jedhu kana oonlaayin irra yoo barsiisan gaariidha. Hanga dandeehanitti maaskii uffachuu harka isaanii dhiqachuu namarraa addaan faffagaatanii dhaabbachuu. Kilaasa keessa gaafatanillee kan danda'an fagaatanii taa'u. Teecharoonni warra isaan kana barsiisonni uffachuuwwanni isaaniitti ammoo tiichartitti fakkeenyaaf dubaraa keessatti hin uffanne ni irraanfatte isii fudhattee turte ammoo isiirraa hoggaa jeequra isiirraa yookiin wal gahee jettu. Namoonni tallaalii fudhachuun barbaachisaa miti jedhanii jalqabaa kaasanii morman jiru. Ammas ijoolleen keenyas hin tallaalamtu jechaa jiru. Isa kana sodaa tallaalichaa irraa ka'uudha moo siyaasa sanitti fakkaata biyya kanaa? Biyya Ameerikaa kana keessatti waan sadii wal qabatee sadiin kun tokko warra siyaasaadhaaf isa kana dura dhaabbatu tokko ammoo warra dhugumaan gartee fayyaaleeyyii adiseeshinii isaanii yeroo dilan akkas gartee warra eegoon ittiin waluma gartee warra haasofne dhaabee haasofuu warra jiranii kan mariisatti warra garsiisu. Sadaffaa immoo warra amantaadhaati. Amantaadhaa fi fayyaalummaa fi ammallee dhugumaan wallaaluwwan kanarraa yeroo sadee kanaan wal qabatan akka keessatti warri baasanii kana gartee pirootesti guddina dhaabbate jechuudha yeroo sadee kanaan. Oduun saawusa Afrikaa irraa ba'ee Afrikaa kibbaa irraa vaayirasii kan biraa C12 jedhamutu argamee jedhu quba qabdu. Keessatti kan piroofeesar Indiyaa tokkotti wanti barbaadee gosi tokko mubbaa'ee Indiyaa keessatti wanta saxiqqoo dubbisee jiru. Irraa dhibbatti gartee jala deebiisaa beekamaa wanti isa malee qabataa kan gartee waan dhibbaraa dhibbatti riisarsiin jiyaan irratti mana deebiisa. Vaayirasiin kun lakka gota keessa turuun bifa jijjiirrachaa walirra jabaachaa walirra hammaachaa deema beekta. Habeenya inni dhufuun kan egaa akkasuma ammallee dawaallee gartee amma dhugaa dubbachuun waa'ee isaa akkasinni bihee godhuu paarsonaalitii isaa ammallee dhibbaraa dhibbatti beekamuu beekta keessaa kanaa'u. Kanaafuu wogguma gartee saayintistootii. Warri wanta riisarchi gaggeessu fayyadamu dhuguma beeku lakka paarsonaalitii isa qacarri baraa deemu fuula dura dawaan gaarii inni dhumaan keessi abdii qaba. Amma maaliif yoo fayyadu taate maa gaafa dura wanti baaksii kana gaggeessu gaafa dura maal jaa dura shaakuma fakkaatee jedhamee jiru kun lafa booda itti gargaarsa kana baatee.
Ega walu magala virus in COVID ni jalqaba warri booda ammo bifa jijjiirratan gara fuulduraattis kan biraas argamu mala uummanni maal gochuu qaba? Anni keenya keessaahu warri attaak kana dhageya Delta variant jechuun keessaahu ammas bakka November dhufaati November keessatti jabaachuu ta'a. Amma maal jabaadhaaf badaata haa deemuudha ta'a. Manni keenya ka vaaksineeritti hees akka gaarii ifa eegaadhaaf maaskii keessan yeroo hunduu uffadhaadha harka keessatti kadhaa harraa fagaadha. Warri ammoo shatii kana vaaksineeshi kana fudhachuu sodaadha. Muqaddaa fayyaa keessatti ja'aadha. Maaskii keessa godhachuu qabdan harka keessan dhiqachuu qabdan namarraa faffagaachuu qabdan warri fudhatan ammoo vaaksinii kana fuula duratti deemaa fudhata. Namni amma du'aa jiru hospitaala hunda keessatti nama vaaksineeshinii kana gartee talaallii kana fudhatan jechuu dha. Talaallii kana sodaatee maddi taa'uutti jiru. Amma fakkeenyaaf keessatti tokko meedikaal doktorii tokko kaaliforniyaadhaatti du'ee wanta inni dhiisee du'e masheessa odoo fudhadhu jedhu nuti jedhee odoo isiifuu firaaftis godhu achuma keessa qabamee jiru jechuudha. Narsii doktoroota saayinsistoota beekaa ta'uudhaatti jira wanti warra kanaa talaallii kana hukumaafutti amanuu didan jechuudha. Kanaaf uummanni keenya hanga dandeessan fuula dura qoriyaadhaaf fudhatan gaafa shatii lama fudhatan hedduu isin gargaara. Maaliif namni du'uun qabdu osoo dawaa bahee jiru jechuudha. Haaloon jedha. Keessaa uummata warreen kaansarii qaban, HIV qaban, organ transplant warri siistamii isaanii laafaa ta'ee jiru FDA akkuma fudhachaa talaallii sadaffaadhaan itti deemaa fudhata. Ameerikaa keessatti namni harki 3% uummata immune compromised warra jedhanii warra dhukkubaan daldaa kana qaban warra immune siistamii isaanii laafaadhaan jechuudha. Warra salphisoo kan jiraatan taatees itti deemaadhaaf fuula duratti tattaffaatis lammaffaas sadaffaadhaas talaallii fudhadhaadhaan isin jedha. Kan gargaaramsi fiyya. Dr. Jamaal Hassan deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Aadde jaalannee hedduu galatoomii yeroo tifurattee fuulleen asirratti naaf yeroo kan jiru. Gama kaaniin gabaasa roobii kaleessaa ba'e akka jedhutti hoogganaan jaarmayaa fayyaa addunyaa Dr. Tedros Adhaanoom biyyoonni dureeyyiin tallaalii dhukkuba COVID-19 ittisu marsaa lammataa fudhatan kan tallaalicha utubu marsaa sadaffaa uummataaf kennu hanga bara haaraa baatii sadii booda seenu 2022 tursaa jechuun gaafataniiru. Garuu haga ammaatti waamicha akkasii kan dhaggeeffateen jiru. Dr. Tedros akka jedhanitti kaampaaniileen tallaalii oomishan gaaffilee tallaalii warra jalqabaa fi isa boodanaa kennuu ilaalchisee lachuu gahaa qabna jechuun isaanii narifaasisee jira jedhan. Biyyoonni fi kaampaaniileen tallaalii addunyaaf raabsamu to'ataa jiran tallaalii isaanirraa hafe qofaan gaaffii biyyootii addunyaa kanneen hiyyeeyyii ta'anii deebisuuf jiru taanaan an calliseen ilaalu jedhaniiru Dr. Tedros. Tallaalii marsaa sadaffaan uummata fayyaan isaanii dadhabaa ta'ee fi dhukkubaaf saaxilamuuf barbaachisaa yoo ta'u kunis qaama isaanii dandeettii dhukkuba ofirraa ittisuuf qabu dadhabaa ta'uusaa ragaan agarsiisu dhiyaachuu qabaa ka jedhan Dr. Tedros. Ammaaf garuu tallaalii marsaa sadaffaan namoota fayyaa guutuu qabaniif bal'inaan ennaa kennamu arguu hin feenu jedhanii jiru. Dr. Tedros duraan biyyoonni dureeyyiin hanga baatii keessa jirru fulbaanaatti tallaalii marsaa sadaffaa akka allaanni gaafatanii turan. Dhaggeeffattoota keenya kanarraaf jedhe kanuma torbee mata duree biraa walitti deebina. Agasittuu nagaatti an jaalannee gammadaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa galgala keessaa saalamaa walakkaa jalqabee aga sa'a 3 meetir baandii 22 yookaan kiiloohertzii 13765 irratti meetir baandii 25 yookaan kiiloohertzii 12040 irratti akkasumas meetir baandii 31 yookaan kiiloohertzii 12485 irratti wixataa aga jimaataatti qophii afaan Oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutiin walitti deebina. Nagaatti bula. Amma sagalee.